Akkam jirtu hordoftoota walabummaa News Network oduu Oromiyaa irraa nu qaqqabe isiniif dhiyeessina nu wajjiniin tura. Qaamni nageenyaa yeroo ammaa maqaa poolisii humna addaa Oromiyaa jedhuun gochaa duguggaa sanyii uummata Oromoo irratti qofa xiyyeeffachuun ajjechaa suukanneessaa uummata keenya irratti raawwachaa jiru kun Oromoo kan bakka bu'an miti jechuun jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa shakkii qaban dubbatanii jiru. Akka jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa yaada isaanii walabummaa News Networkiif kennaniin dubbatanitti poolisiin yeroo ammaa maqaa poolisii humna addaa Oromiyaa jedhuun gochaa duguggaa sanyii uummata Oromoo irratti gaggeessaa jiran sabaan Oromoo osoo hin taane ilmaan nafxanyaa dachee Oromiyaa keessatti guddattee afaan Oromoo bartee ergama mootummaa nafxanyaa kana qofa qabachuun ajjechaa qofa osoo hin taane bifa duguggaa sanyii uummata Oromoo irratti raawwachaa jiran haalaan nu yaaddessee jira jedhanii ajjechaan waggoota lamaan asitti uummata keenya irratti raawwatamaa jiru sirna mootummaa Minilikiin nurratti hin raawwatamne inni kun garuu ilmaan Oromoo qaalii manaa fuudhee akka bineensaatti garajabina ilmaan abbaa tokkoo hanga nama lamaatti lagatti geessee ajjeesee reeffallee akka hin awwaallanneef dhorkaa jira. Kanaaf qofa osoo hin taane safuu fi duudhaa keenyallee cabsuun haadholii fi shamarran keenya irratti gudeeddaa haalaan suukenneessaa ta'e adeemsifamaa jira jechuun dubbatu. Mootummaan nafxanyaa kun namoota saba biroo afaan saba keenyaa baratan nutti bobbaasuun duguggaa sanyii nurratti raawwachaa jira waan ta'eef ammallee qaamni biyya keessaa fi biyya alaa jiran dirmachuu fi akka qabanii fi sabni Oromoo tokkummaa isaa cimsuun tooftaa qabsoo isaa bifa qindaa'aa ta'een jijjiiruun dhabamsiisuu akka qabullee himanii jiru. Waraana warra durii warra dubbiin galeef humna addaa kan Oromiyaa warra durii hillim godhanii diiganii haaraa ijaarratan shee balleessan. Yeroo ijaaran kana mottam godhanii saba biraa coraniitu saba biraa saba Amaaraa saba Oromoo keessa kan hin taane sassaabanii warra afaan illee hin beekne sassaabanii fidaniitu biyya Oromoo kana keessatti naqanii nama waa'ee Oromummaa, waa'ee lafa Oromoo, waa'ee mirga Oromoo, waa'ee dhugaa Oromoo, waa'ee sabummaa Oromoo nama dubbatu hiyyaafatanii sakatta'anii barbaadanii mana isaa dhaqanii halkan gadi baasanii mana hidhaa kaa'anii mana hidhaa keessaa baasanii bakkeetti dhaqanii ajjeesu. Dhimma kana qoratee sila seeratti dhiyeessee manni murtiitti murteessa. Amma qabeetu dhaqee mana keessa kaa'ee mana hidhaa keessa kaa'ee achi immoo halkan baasee dhaqee ajjeesee akka reeffillee hin argamneef daggalatti gata. Amma ga'eessa jirraa reeffa daggalarra namiin qabamee dhaqee hidhama reeffa daggala keessa barbaadu karaarra barbaadu eessatti immoo geessan eessatti immoo ajjeesan iddoo kamitti immoo gatan waliin yaafata lafa allaattiin itti buutu barbaadama biyya Oromoo fi Oromiyaa keessa. Waraana warra booddana kana Shimallis ofii isaatii leenjisee lafattiin hin qabnudha. Lafattiin hin qabnu Oromoo. Manattiin hin qabnu ajjeesaa nama dhimma Oromummaa sabboonummaa Oromummaa qabu jedhee qajeelfama kana kennee gadhiise. Isaan tajjeessutti jira amma. Har'a isaan tajjeessutti jira. Mana dhaqanii jaarsaaf jaartii jaarsa baqachuu hin dandeenye. Jaartii baqachuu hin dandeenye. Abbaa manaaf haadha mana wal biratti ajjeesu. Haadha birattitu ijoollee ajjeesu. Tokkitti ajjeesanii isa lamaan ishee ajjeesu. Tokkitti ajjeesanii utuu dhiisanii isa hinnaangootti ta'e beekne. Oduu miti minni kun isa bira jirru isa argine malee hinnaangootti utuu isheen boossu boosisanii gadi baasanii ajjeesan. Heerroo isaan harka jira, seerroo isaan harka jira. Kanaaf mootummaa jennaan. Garuu mootummaa miti. Mootummaan isaanii fulbaana gaafa 25 raawwate xumurameera. Amma akka shiftaatti jarri kun hidhuun utuu isaan irra jiru utuu mootummaa ta'aniiru ta'e kana godhu ture. Amma deebanii ajjeesanii dhala Oromoo bakkeetti gatu. Jaarsa Oromoo ajjeesanii bakkeetti gatu. Jaartii Oromoo ajjeesanii bakkeetti gatu ijoollee Oromoo. Fiixuut kuni duguggaa sanyii jennani. Duguggaa sanyii irratti gaggeeffama. Poolisii humna addaa warra jedhaman kun kanuma 10 kana keessa argine gara lixa Oromiyaa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Gawoo Qeebbee bakka jedhamutti humna addaa kun uummata aanaa Gawoo Qeebbee kan daandiin makiinaa hin qabne kan karaan makiinaa naannoo isaa hin galle uummata nagaa irratti dhukaasa bananii kan waan tokko keessa hin jirre hanga nama 8 bakka tokkichatti shanee qallabdu jechuudhaan shanee deeggartu jechuudhaan iddoo tokkotti fixanii isaanis uummati keenya miidiyaa irratti bee iyyatu miidiyaa irratti bee sagalee isaa fuudhu waan hin qabneef sagaleen isaa ukkaanfamee uummanni keenya rakkoo hamaa keessa jira. Poolisiin humna addaa kuni uummata Oromoo fixuuf uummata Oromoo lafarraa duguuguudhaaf kan hidhate uummata keenyatti kan gadi bobba'e kumaatamaan uummata
maasii isaarraa maatii isaarraa buqqisanii iddoo biraatti geessuudhaaf iddoo isaa itti geessan kan nu galaa hin jirredha. Poolisoonni jedhaman kun biyya keenya irratti kan uummataaf bu'aa tokko kan hin finne afaan qawwee bichaadhaan yoo namni gabbee ol galee eessaa dhuftee eessa deemtee eessa oolte jechuudhaan gaaffiidhaaf gidiraa hamaa uummatarraan gahaa jirudha. Poolisiin kan jedhamu uummata eeguudhaaf kan uummataa jedhamee kan kaawwame malee uummata duguuguudhaaf uummata fixuudhaaf uummata ajjeesuudhaaf kan hin taane ture. Uummata keenyatti dhukaasa banaa kan meeshaa tokko hin qabne uummata harka duwwaa akkanaan bakka tokkotti namoota 8 fixanii bakka tokkotti nama 3 fixanii isaanis aanaa ga'oo qeebbee tulluu shimalaa bakka jedhamutti ijoollee nagaasee ol deemtee gaddeemtee nagara nagaddee maatiisee jiraachistu kan ittiin barnoota barattu bakka tokkotti fixanii gandasichaa warra baabboo iddoo jedhamutti kan maqaa isaanii illee Taajuu Adam kan jedhamu halkan sa'aatii 11tti mana isaa keessaa fuudhanii barii lafaa karaa dudduubaatiin akka bineensaatti dha'anii karaa gubbaa buusanii deemanii. Inni kan biraan mucaa Mahammad Ayyaanaa kan jedhamu ajjeesanii reeffa isaa magaalaa Sichaawoo bakka neetwoorkii jedhamtutti reeffa isaa saree ajjeesanii saree nyaachisanii jiru. Kana malee Lalisaa Shibbiruu kan jedhamu magaalaa gabaa dhufeetuun waa bitatee deebi'u dudduubaan guraniitti dhukaasanii rasaa 3 ajjeesanii utuunni iyyuu saanjaadhaan dudda keessa orfanii ajjeesanii mucaan kun abbaa faarii akka fuudhanii hin awwaallanne illee godhanii rakkoo hamaa keessa jira uummanni. Poolisiin uummata eega jedhamee uummata irratti gadi bobbaafame kun kan diinaan nafxanyaadhaan guutamee uummata Oromoo haleeluudhaa fi ajjeesuudhaaf lafarraa duguuguudhaaf kan ba'edha malee poolisii uummata eegu miti. Poolisii humna addaa kanatu uummata duguugaa jira, uummata fixaa jira, uummata ajjeesaa jira, uummanni illee karaa dhabee cinqii hamaa keessa jira. Sabaaf sablammoota garaagaraatu keessa jira. Oromoo qofas miti. Humna addaa Oromiyaa kan Oromiyaa eeguuf ijaarame otoo ta'e Oromoo qofa ta'uutu irra jiraata. Uummata Oromootiif kan ijaaramee fi bulchiisi Oromiyaadhaa fi Oromiyaan filatee qabus hin jiru. Amma mootummaa Oromoo bakka bu'e otoo hin taane mootummaa uummata Oromoo ajjeesuudhaaf Oromoo keessaa bakka bu'ee taa'utu jira. Yeroo isaan jaarsa ajjeesan manaa gadi fuudhanii, yeroo isaan dargaggoota ajjeesan, yeroo isaan shamarran ajjeesan, yeroo isaan mana jiraattotaa guban, mana qotee bulaa yeroo guban, qabeenya qotee bulaa yeroo isaan saaman, qabeenya magaalaallee haa ta'u yeroo isaan qarshiillee mana keessa saaman akkasidha. Humni addaa Oromiyaan jedhame odeeffama malee humna addaa Oromiyaa miti kun. Humni addaa kan Oromiyaatu ta'e Oromoon ajjeesu. Inni garuu Oromoo ajjeesa. Oromoo balleessa sanyii Oromoo duguuguudhaaf ka balleessuudhaaf lafarra sirna nafxanyaa durii leellisanii wajjiniin waliin ta'anii uummata Oromoo balleessuuf kan qophaa'e humna akkasiiti malee humna Oromiyaadha jechuu hin dandeenyu nuyi. Afaan qawweetiin ta'a malee seera qabeessa ta'e heerri kun deeggaree heerri biyya kana nuyi ittiin bullu bitaan mirgi eegame kan ittiin bullu isa deeggaree miti kan inni taa'u. Mootummaa seera qabeessa miti nama taa'utti jiru kun abbaa humnaa abbaa gidiraa isa saba Oromoo kanarra saba Itoophiyaa sabaaf lammii biyya kana keessa jiru. Sidaamaan gidirsi, Kambaataan gidirsi, Walaayittaan gidirsi, Somaaleen gidirsi, Beneeshaangul Gumuz gidirsi. Kan inni hin gidirsin hin jiru. Itoophiyaa ishee dur badde kana ishee dur yakkaan dhiigaa walitti qabamte kanaan bullaa gara sanatti deebiifnaa jechuutti jiru isaan. Sabni kun immoo isa kanan fudhatu. Sabaaf lammiin biyya kana keessa jiran isa tokkotti sana ahaaduu isani jedhu sana alaabaa tokko, amantii tokko, biyya tokko, saba tokko, siyaasa tokko isanni jedhu hin fudhatu sabii biyya kana. Sodaa guddaan isa kanatti aanu sabni kun walitti hadhaa'ee dur waliin jiraata laa hubadhaa. Dur waliin jiraata. Waamicha walii dhaqa. Waliin jiraata. Jireenya waliin qaba. Amma kanatu harka keessaa fudhachuutti jira. Kan kana gochuutti immoo mootummaadha. Isa tiyyeettetu qajeeltoodha Habashaa of jala kaa'ee isa sabni biyya kana keessa jiru sabni biyya kana keessa jiru sabaaf lammiin biyya kana keessa jiru isa fedha isaati achi waan darbateef achi waan ofirraa gateef sabni kun gara fuulduraatti hin ajajamuu fi biraa badeera gargar cicciteera tokkummaan biyya kanaa hin eegamu sodaa kanatu jira. Kanaafila furmaata kanaaf wanti taa'u gadi bu'ee raawwatee ofii isaatii isa kaa'e utuu hin ta'in ofii isaatii akka jaarsolii kan inni siyaasaaf tarreeffate jiru kan saati isaan abbootiin amantii kan siyaasaa jiru abbootiin gadaa kan siyaasaa kan saa jiru qaamoleen siyaasaa kan saa jiru kan saati alala kan saati wajjin walii galeela silayyuu kan saati ala warra jiran mee maal goonu attam goonu jedhee gadi bu'ee saba kana bira gahee mariisisee gaafatee federaalizimii dhugaa akka fedha saba kanaatti hundaa'ee yoo hundeesse qofa kan inni nagaan jiraatu.